maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Dhiifamaa fi tolummaa isaa nuuf baay'isee Waaqayyo Abbaan keenya akka baay'ina cubbuu keenyaa osoo hin taane akka tolummaa fi dhiifama isaatti eegee tiksee hanga isaan kaatti kan nu gahe qulqulluu kan ta'e maqaan isaa guddaa kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Sagalee kana kan dhaggeeffattamaatiiwwan Waaqayyoo ijoolleen haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam bakka adda addaa kan jirtan hundumti keessan maqaa Gooftaa keenyaa Fayyisaa keenyaa Iyyesuus Kiristoosiin nagaan isin gaafadha. Akka isaatii bakka jirtanitti akkam bultanii, akkam oltanii, akkam galgaleessitanii. Ameen. Galateeffamuun amala uumaa keenyaa Fayyisaa keenyaa Sillaasee kan ta'e maqaan isaa baddaa samii irratti afaan qulqulloota ergamoota isaatiin afaan qulqullootaa abbootii keenyaaf harmoolii keenyaadhaan kan galateeffamu qulqulluu kan ta'e maqaan isaa nu birattis guddaa kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Deessuu Gooftaa keenyaa haadha hunduma keenyaa qulqulleettii Dubroo Maariyaam qulqulloota ergamoota Waaqayyoo qulqulloota abbootii keenyaaf harmoolii keenya hunduma isaaniidhaaf akka kennaa kennaa isaaniitti galannii fi ulfinni guddaan isaaniif haa ta'u. Egaan maatiiwwan Waaqayyoo koorsii keenya qo'annaa kitaaba qulqulluudhaan boqonnaa sadaffaa eegallee barachaa kan jiru ni beekama. Boqonnaa kanaan kutaa darbe kutaa 20ffaa irratti kitaaba raajotaa keessaa raajii 2ffaa kan ta'e raajii Ermiyaas waa'ee Ermiyaas ilaalleerraa kitaaba raajii isaa ilaalle, akkasumas immoo kitaaba raajii Ermiyaas dukkana kanneen lakkaa'aman Boo'icha Ermiyaas, Hafte Ermiyaas, Kitaaba Arokii fi Hafte Baarok kan jedhaman kitaabolee kan arfan ilaallee akka dhaabbanneen beekama. Guyyaarraas immoo isumarraa tutti fuudhaan kutaa 21ffaa kan ta'u raajii Hisqiyel barannaa jechuudha. Waaqayyo Abbaan keenya akkuma yeroowwan darbanii har'as nu gidduutti argamuun fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaan raajii Hisqiyel yoo jennu raajotaaf raajii sadeffaadha. Raajii jalqabaa Isaayyaas jennee akka eegalle ni yaadattu. Ittaanee kan jiru Ermiyaas, kan sadeffaa immoo raajii Hisqiyel jechuudha. Raajota 16 barachuudhaaf eegallee jirra. Kana keessaa kun kan sadeffaati jechuudha. Egaan gara kitaaba raajichaatti osoo hin darbiin dursine waa'ee Hisqiyel wantoota muraasa beekuun barbaachisaadha. Hisqiyel jechuun hiikkaan maqaa isaa Waaqayyo jabina ni kennaa jechuudha. Akkuma warreen duraa innis achuma dachee Yihudaatti kan dhalatedha. Abbaan isaa Buusii, fi haati isaa immoo Hiree kan jedhamerra bara 623 dhaloota Kiristoosiin dura raajii dhalatedha. Egaan abbaan isaa Buuz luba ture akkuma abbaa isaa. Hizqiyeelis immoo dursee lubaan tajaajilaa kan ture, akkasumas immoo jireenya dhuunfaadhaan gaa'ila kan qabu ture. Osoo raajummaadhaaf waamuu dura maqaan isaa Pitaagoros kan jedhamu ture. Dursee bartuu raajicha Ermiyaasidha. Angidi raajii Ermiyaasidhaaf raajiin Hizqiyeel kan isaan jiraatan naannoo bara tokko keessadha. Wal qaqqabatu. Yeroo raajii Ermiyaas barsaa ture, inni kun Hizqiyeel daa'imadha jechuudha. Naannoo bara 623 kan dhalate jechuudha. Mootichi Naabukadnezar yaa'u seenaatti bacha akkuma durre bara 697 maal taaseera? Mootii Yihudaa Yo'aakoon mootii Gibsii duukarraa walitti dhufeenya qaba tureyyuu. Inni kun immoo Naabukadnezar immoo mootii Gibsii sanas mo'uudhaan Yo'aakiniin, akkasumas immoo namoota mana isaa keessa hojjetan warreen aangoo qaban mana mootichaa keessas kanneen jiran mana mootummaa kan Salomoon keessaa waggoota 300 kan ijaaramechaadha. Achi keessa meeshaalee jiran hundumaa sassaabuudhaan gara Baabiloon geessee ture. Inni kun kufaatii Baabiloon dursee, kufaatiin Baabiloon bara 500 86tti. Inni kun gauta samaa kan jiru bara 500 97tti. 500 bara 597 kana taasiseera. Sassaabee gara maalti geessaa? Baabiloon geesseeraa. Kun lammiffaa mootota boqonnaa 24 lakkoofsa 14 dubbisne ni argannaani. Ennaa yeroo sana kanneen boojiyaman keessaa tokko eenyu ture? Hizqiyeel ture. Hizqiyeel dhalatee waggaa 25ffaa isaatti bara 597tti gara kamitti geeffame caalaa? Gara dachee Baabiloonitti saboota Israa'el duukarraa deemee jechuudha. Hanga kanaatti Hizqiyeel barsiisummaan jalqabne
garuu dachee Yihudaarra sirna siyaasaa ture, akkasumas immoo haala tole hundumaa ni beeka ture. Garuu lubummaadhaaf raajiidhaaf osoo hin waamin akkamitti jiraachaa kan turedha. Ennaa Baabiloonitti yiloota boji'an wajjidhaan naannoo cinaa laga Koobor jiraachaa akka turan innumti matuma isaatii raajii isaa boqonnaa tokko irratti ibseera. Naannoo kana jiraachaa turani. Ennaa yeroo sana waggoota boji'amuu sana gara jalqabaa irratti haala jireenya saboota isaa kana yihudota kana ilaalee jechuudha baay'ee gaddaa kan ture, boo'aa kan turedha. Kana booda egaa waggoonni shan yeroo lakkaa'aman boji'amanii waggaa shaniffaatti jechuudha. Jechuunis naannoo bara 1592 umuriin isaa waggaa 30 yeroo ta'u, waaqayyo raajii yookiin mul'ata kan jalqabaa isatti agarsiise. Mul'anni kun maalaa? Kiruubel waaqayyo teessoo kiruubel irra taa'ee mul'ate. Kanarraa ka'uudhaan Hisqiyeel kana booda raajii mul'ataawwan baay'ee, raajiiwwan baay'ee akkasumas lallaba baay'ee kaasuu eegalee jechuudha. Asirraa eegalaa jechuudha. Umuriin isaa waggaa 30 irraa jalqabee tajaajila kana eegaleedha. Kana booda boji'amanii waggaa jireeffaa isaaniitti jechuunis immoo naannoo bara 591 Yihudaa bulchaa kan ture Sedeqiyaasidha. Naabukadnezar maal taasiseera? Dursee kan boji'e mooticha Yihudaa Yo'aakiin boji'ee ture miti. Yeroo sana immoo Sedeqiyaasiin achuma Yihudaatti mooticha taasisee muudeera. Innaa kana booda Sedeqiyaas kun maal taasisaa? Mootota Gibsii duukaa walitti dhufeenya uumuudhaan Gibsii humna taasifate Baabiloonin falmu jalqabaane. Innaa yeroo kana akka inni falmu kana eegalu Hisqiyeel ni dhagaa. Hisqiyeel boqonnaa 7 lakkoofsa 15 dubbisuu dandeessu. Gaafa dhagahu kanaan maal jedhaa? Dhiisii hin dandeessu, kan hin dandeessu mootummaa Baabiloonin irratti lolan baniini. Akkasumatti walii galii sadukaa jiraadhu jedhee gorse. Sedeqiyaas garuu gorsa hin dhagahu. Ba'uunet gorsa hin dhagahu. Innaa gorsa Hisqiyeel hin dhageenye. Ichumatti dhiisee kallattii masaa qabatee itti fufe. Innaa Hisqiyeel yoo kanan dhisee du'a hamaatiin duuta jedhee akeekkachiise. Kana booda Sedeqiyaas humna Gibsii abdii taasifachuudhaan itti fufe. Innaa dhuma irratti Naabukadnezar ittuma isheeyyuu namichi kun waggaa 11 erga bulchee booda jechuudha. Bara 586 Yerusaalemiin akka barbadeesse, gamoo isaas caccabse, mana qulqullummaas gubee balleesse, hunduma waan isaan qaban gubee balleesse. Saboota afaan yeroo inni gara Baabiloonitti guuru Sedeqiyaas dhokatee osoo ba'aa jiru karaatti qabame. Achitti qabanii ija isaa keessaa baasanii fidanii gara Baabiloon manadhaatti gashanii achitti rakkina meeqaan akkuma Hisqiyeel dubbateef achitti rakkachaa du'eera jechuudha. Du'a hamaa haala kanaatiin du'eera. Innaa raajichi kun dursee akkuma Hisqiyeel dubbate itti raawwateera jechuudha. Lallabni qulqullichi Hisqiyeel kufaatii Yerusaalem bara 1589 dursee taasisaa ture, lallaba gaabbii ture. Namoonni dachee sana jiran Yihudoonni dursanii osoo Yerusaalem hin gubatiin bara 597 kanneen deeman waan turan isaaniin gara gaabbiitti waamuu kana lallabaa ture. Booda garuu Yerusaalem akkuma inni jedhe hin gubatte. Kana booda namoonni abdii kutatan yeroo sanatti maal jechaa turanii amma dafnee biyya keenyatti deebina. Yerusaalem hin kuftu, humna godhannaa, deebinee biyya keenyatti deebina jechuudhaan abdii gochaa turani. Sedeqiyaas gaafa inni waanta kaan raawwatu immoo achii mashee Yerusaalem gubatte. Kana booda manni abdii kutan jechuudha. Inni garuu abdiin kunne Hisqiyeel boqonnaa 34 13 kaasee dubbisnee arganna. Kanumaan lallabasaa gara lallaba jajjabinaatti jijjiire. Kan gaabbiirraa gara jajjabinaatti. Kan isaan jajjabeessu lallabuu eegalichaadha. Haala kanaan lallabaa waggoota 22 Baabiloon keessa hanga bara 577 bara 592 kan jalqabaa raajii mul'ata arguudhaan waggoota 22 walitti aansee achumatti barsiisaa ture. Wareegamummaadhaan Yihudoonni yeroo sana xaawoti waaqessitu deema waan jiraniif isaanii waaqessinaa jedhee osoo barsiisu osoo isaanii akeekkachiisu maaf akkas goota jedhamuudhaan wareegamummaadhaan achumatti jedhachi sanatti boqateeraa jechuudha ibbisaan irraa bulu. Barri tajaajilummaa isaa kara lamatti ilaalu qooduudhaan ilaaluu ni dandeenya tajaajilummaa isaa jechuudha. Isaanis maalif tajaajilummaa tajaajila inni kufaatii Yerusaalem dursee taasisaa ture. Tajaajilli isaa lamaanuu achuma dachee Baabiloonitti kan taasise dursee dargaggummaa isaatti gara Baabiloonitti kan deeme bara 597 kaasee hanga bara 586 waggoota 11 Yerusaalem osoo hin kufiin dura
lallabaa waa'ee dhimma gaabbiratti hojjechaa ture. Inni kun Hizqiyeel 4 kaasee 24 barreeffamee jira. Tajaajila isaa kan lammaffaa immoo kufaatii Yerusaalemii booda. Yerusaalem akka isheen deebi'ee jajjabina lallabaa ture, deebi'ees immoo gara fuuldaatti maal akka isheen taatu akka Yerusaalem deebitee kaatu saboonni akkasaan bishaanitti deebi'an mul'ata raajiin argaa ture. Kana qabateera jechuudha. Inni kun Hizqiyeel 33 kaasee 48 kan jettu barreeffamee ni jiraata. Innaa salphaamatti seenaan isaa kanadha. Gara kitaaba raajii isaatti gaafa deebinu raajiin Hizqiyeel raajiiwwanii fi barumsoota raajichi Hizqiyeel baabiloonitti waggoota 22 taasise. Waggaa 592 kaasee hanga 577 kan taasise kan inni argee qabatee kan jirudha. Innaa qabiyyee sabaanti waa'ee kufaatiidhaaf waa'ee kufaatii akkasumas kufaatii irraa ka'u Yerusaalem waa'ee gooftaa keenyaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos icciitota bobaan taashanan waa'ee haadha keenya qulqullittii duudhoo Maariyaam kana qabateera raajisaatti. Kitaabni kun boqonnaawwan 48 of keessaa kan qabu yommuu ta'u bakka sadiitti qoodnee yoo dandeenye boqonnaawwan 48 kan achaadha. Boqonnaan jalqabaa boqonnaa tokko kaasnee hanga 24 kan jiruun raajinni waa'ee murteessummaa waaqayyoodhaaf kufaatii Yerusaalem dursee dubbachaa ture qabatee jira. Kutaan lammaffaa immoo boqonnaa 25 amma 32 kan jiru raajiin mootota warreen alagaatti dubbataa ture jechuun mootota baabiloon jechuun isaatti kan dubbachaa ture qabateera. Kutaan sadaffaa immoo boqonnaa 33 kaasee hanga 43 kan jiru raajiin waa'ee Yerusaalemitti deebi'u Yihudootaadhaaf dubbateedha. Akkuma inni dubbate raajiiwwan hundumtuu raawwatamaniiru. Walumaagalatti kaa raajichi Hizqiyeel bara kana keessa jiraachaa kan ture, tajaajilaa waaqayyoo cimaa kan ture, waaqayyoon hanga sanaatti samii irratti jechaadha kiruubeela taa'ee kan arge haadha keenya qulqullittii duudhoo Maariyaamiidhaaf balbala banaa tokkotti nageesse. Balballi kun takkaa mootiin tokko seenee ba'eera balbalaaf cufamee taa'a kan jedhu duudhoo Maariyaam durbummaa barbaraasheedhaaf kan arge raajii cimaadha. Innaa baabiloonitti barsiise achumatti biyya lagootaatti raajii boqoteedha. Raajii isaas boqonnaa 48 kan qabu haala kanaatiin qo'atamuu ni danda'a jechuudha. Salphaamatti raajii isaa kana fokkaataa kan ittaanu afuriffaatti kan ilaallu Daaniyeelidha. Raajii Daaniyeel isa kana kutaattaaluun qabannee kan deemnu kan ta'udha. Har'aaf asumatti nu haga'u abbaa sagalee kanaa kan ta'e Waaqayyo abbaa keenyaaf galanni ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Kutaattaaluun hanga deebinutti nagaa Waaqayyoo turtii gaarii galanni Waaqayyoof.